Egaan daawwattoota keenya oduu amma nu gahe qabna. Mootummaan abbaa irree wayyaanee hojjettoota isaa yookaan ashkaroota isaa akka hancaatti alanshee gattuufuun waan haarayaa miti. Haa ta'u malee har'a obbo Murxaar Kadirii fi aadde Asteer Maammoo erga waggaa dheeraadhaaf akka harreetti isaan tajaajilaa turanii ekspaardii ta'an jechuudhaan mootummaan abbaa irree wayyaanee lamaan isaaniiyyuu gara boorootiin kophee malee dhiitee gadi baasuun dhaga'ame. Kophee malee dhiitamanii gadi ba'uu kanaan wal qabatee obbo Murxaar Kadir oliyyannoo galfataniin soksii miila tokko yookiin kaalsii miila tokko hayyamamuufiinis dhagahame. Obbo Murxaar Kadir yeroo dheeraadhaaf dhiiga ilmaan Oromoo lolaasaa wayyaanee aannan obaasaa erga tajaajilaa ture bu'aan isaa waliigalaa soksii miila tokko yookiin kaalsii tokko tahee argameetiin jira. Kun osoo kanumaan jiru kan yeroo gabaabaa keessatti ekspaardii yookiin hojiin ala ta'a jedhamee eeggamaa jiru obbo Abbaa Suuraa Qammanaa gara mudhii gadiitiin ekspaardii ta'uudhaan gara mudhii oliitiin inspekshinarra jiraachuunis dhagahame. Egaa daawwattoota keenya oduun keenya kanuma.